Dhaggeeffatoota kiyya, ammas taariika Oromoo yookaan gaallaadhaatti dhiyaadha. Taariika kana amata 1966ttiin tolche. Galata galchinaa gooytaa nu uume fi nagayaa rahmanni isa ergamee fi ammoo eegatanaa wanni nu dubbadhu taariika gaallatii akkumaan qabadhu, seenaa Oromootii akkumaan qabadhu, waanin arge malee kan arge waan himu taariika isaanii numa beekanamu. Ammas waman himuu kitaabarraan fuudhaa, waan hidda hin qabne eenyumaatu fedhaa. Wannumtin himulleen taariikuma durii ka ammaan tanallee numan hima garii. Bar taariika ifii baratuun wajabee, kan taariika hin qabne nama bakka dhabe. Bar taariika kan kee baratuun si qabee, kan taariika hin qabne nama jiruu dhabe. Yoo taariikni kan kee isa jabaa ta'e, bar ati dureeysaa nama samii ba'e. Yoo amantii duras ati jabaa taate, eega amantiitii sumaaf aduun baate. Nabiin akki je'an, namni isaa isumaa jabaatee amantii jabeeysa. Mee Qureeshii ilaalii, amantiin duratti eega amantiitii bakka akkam jirti? Akkasi gaallanis amantii duratti eega amantiitii bakka gaarii jirti. Waa takka haa beekuu bakka hundaa namuu, gaallaa jechuun maqaa waa hin jirjiiramu. Waa takka haa beekuu bakka hundaa namuu, Oromoon maqumaa waa hin jirjiiramu. Qureeshin maqumaa islaaman duratti, eega islaamatii wahii jirjiiramti. Eega islaamatii gaallanis gaallumaa ka islaamatii fi kaanillee maqumaa. Arabuma jechuun gariinsaa islaamaa, gariinis kaafiraa, eenyumaa si mormaa? Duuba hundi isaanii harkuma tokkichaa, wanni firraa eegan nyaaba isaanii bichaa. Akkasi gaallanis bakkuma hundatti, akkas Oromoonis bakkuma hundatti. Mee daanniyyi ilaalii dhiira gaallaadhati. Namni gaallaa jibbuu takkaayuu diinumaa, kan Oromoo jibbuu takkaayuu diinumaa, takkaayuu galtu'uu tanaaf isaan mormaa. Takkaan hin laalinii taariika isaanitii, takkaa wahiif fedhaa baduu isaanitii. Obboleeyyan kan koo, meenarran laalinaa, waan jirun dubbadhee mee hin laalatinaa. Taariikan jalqabaa gariidhan dubbadhaa, waan jaalattanii fi kaanis dhaggeeffadhaa. Taariikuma jechuun bar waan dabre himuu, hamaadha fi gaarii waanuma argamu. Duuba gaallaa jechuun isaan ilma ormaa, Oromos je'amuu eenyumaas mormaa, Aaraamis je'amuu, Iramis je'amuu, kan afaan Arabaa irraa jalqabamuu. Eremillee je'aa warri taariikatii, baraa kun hundinuu maquma isaanitii.